Wanti nuti ittiin fayyinu kan biraan tokko illee jiru. Maqaan fayyinaa maqaa Yesuus Kiristoos duwwaa. Yaa obboloota koo namni akkuma sanatti deebi'ee du'a. Garuu waa tokko isinitti himu. Du'a garas jireenyatu jira. Du'a garas Waaqayyo jireenya bara baraa kaa'e. Yesuus Kiristoos garaan keessan hin raafamin. Yommuun dhufee isin fudhadhu lafuma hin jiru jiraattu jedha akkuma dubbatu. Namni Yesuusitti amanu addunyaa haaraa tokko keessa jiraata. Addunyaan kun hin darba. Biyyi lafaa kun dhumaa jira. Amma biyya hin dhumne biyya hin dabarre tokkotu jira. Biyya sanatti galuudhaaf waa tokko gochuutu isin barbaachisa. Innis maali yoo jettan Yesuus Kiristoosin amanuu duwwaa. Namni amane hin fayya. Karaan dhugaan jireenya Yesuus Kiristoos malee hin jiru. Maqaan fayyisus maqaa Yesuus Kiristoos malee hin jiru. Warri dubbii kana dhaga'aa jirtan hammumaa kaasaa murteessaa. Dubbiin Waaqayyoo akkas jedha. Guyyaan fayyinaa ammaa jedha. Yerootu ofitti hin dabarsin. Warri dubbii kana dhageessan hammumaa kaasaa murteeffadha. Waaqayyo isin barbaada. Yesuus isin barbaadaadha. Kottaa mootummaa kootti galaa jechaadha Yesuus. Kottaa dinqa bara baraatti galaa jechaadha Yesuus. Mana keessaan duune, mana keessaan irranne tokkotu jira. Isatti galuudhaaf Yesuus Kiristoosin amanaa.